Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa, harka fuune, akkam jirtan hordofan kiyya? Viidiyoo har'aa kana keessatti TikTok irratti viidiyoo yeroo daawwannee xumurre akkamitti akka ofii isaatii irra nuuf dabru karaa taasisuu dandeettaniin isinitti agarsiisa jechuudha. Yeroo kana isin jedhu, viidiyoo tokko osoma deemtan yookiin ammoo osoo wal harkiftanii irra yoo dhuftan, viidiyoo sana dhageeffattanii yookiin ammoo yeroo isin viidiyoon sun dhageeffatamee xumurametti ofii isaatii osoo isin quba harka keessaniitiin hin tuqin yookiin ammoo harka keessaniin ol hin harkisin yookiin ammoo gadi hin harkisinitti gara viidiyoo itti aanuutti, gara step itti aanuutti akkamitti akka isin inni ofii isaatii itti dabruu taasisuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa namni hundi hin beektanii miti, warroonni hin beekne itti dhiyaadhaa, daawwadhaatii irraa baradhaa. Kana sirreeffachuudhaaf maal gootu? TikTok keessanii banattu. إذا Eega TikTok keessan banattanii booda, TikTok yookiin ammoo viidiyoo TikTok irra jiru haala kanatti irra erga galtanii booda maal gootu? Sakandii muraasaaf viidiyoo irra gadi qabdu. Sana booda auto scroll kan jedhu kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda haala kanatti xiyyi kun gubbaa kanatti baatii jechuudha. Viidiyoon kun yeroo dhageeffatanii yookiin ammoo yeroo dhageeffattanii xumurtanitti ofii isaatii gara viidiyoo itti aanutti isiniif dabraa jechuudha. Osoo isin quba keessaniin hin tuqinitti yookiin ammoo hin harkisinitti jechuudha. Yoo irraa hiikuu barbaaddan yookiin ammoo irraa baasuu barbaaddanis, viidiyoo kamirraa haa ta'u sakandii muraasaaf jechuudha. Viidiyoo kama barbaaddan jechuudha. Kama barbaaddanuu haa ta'u. إنما Viidiyoo ma barbaaddanuu haa ta'u, sakandii muraasaaf irra haala kanatti gadi qabdu. Sana booda asirra bakkuma duraa san jechuudha, xiyya jalqabaa sanarratti al tokkoof haala kanatti cuqaasuudhaan irraa hiiktuu jechuudha. Yoo kana gootan, viidiyoon isin jalqaba akka ofii isaatii irra dabru taasiftan suni amma ammoo deebi'ee irraa hiikamee jira, ofii keessanii irra dabarsuu qabdu jechuudha. Yookiin ammoo quba keessanii harkiftanii irra dabarsitanii dhageeffachuu dandeettu jechuudha. Karaa lachittuu haala kanaan fayyadamtu. Waan daawwattaniif galatoomaa, yeroo gaarii qabaadhaa, nagaatti.